Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya dachaan dhufne jirra. Maal dachaan dhufne kan jettan taate guyyaa biraatii viidiyoo biraatii mee isin hundi bakka takka salaamata gaafadha. Maa hin beeloftamu? Sagaleen keessan dhageessu. Akkasii akkuma argitan ati homaa callisi salaamata man gaaftin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu egaa guyyaa irraa kanatti asitti argama immoo jiraachuu isaaniitiif galatoomaa jenna. Kanaafuu akkuma argitan keeka mi'aa kanallee qopheessinee baga gammaddechuuf gammachuu isaa waliin mi'eessuuf jechuudha wanni asii argamneef. Amma maammee akka inni itti argitan kanatti eebba viidiyoo biraattis argitanii jirtan viidiyoo jalqaballee kan duratti haasayaa turrellee argitanii turtan jechuudha. Maaliin eebbifame gammachuun isaa hagamii ammallee kophatti haflaa lammataa jechuudha. Haala kanaan asitti isaa godhamuuf maaltu itti dhagahame kan jedhu waliin kan haasofnu ta'a jechuudha. Kanaaf shahaadaa isallee abdataan asiin nu fidee jira. Mana shahaadallee manaa fidnee. Shahaadaa keetillee obboleessi keetu mana hatee nu fide. Kun akkuma argitu kana. Shahaadaa kana fudhateet namni waggaa meeqa itti xaaree baratee waan itti xaare tokko argachuun shahaadaa jechuun xaarii isaa ta yeroo meeqa jala deeme waan guddaadha kabajaa guddaadha jechuudha. Shahaadallee asuma kaayadhu. Dookumentii miti. Kun sartifikeetii walumaa galatu. Kun sartifikeeti. Sartifikeeti kun. Kanaafuu hordoftoota daawwattoota keenyaa amma maammeen maal baratee maaliin eebbifamee of duraaf karoorri isaa maalii akkuma duratti haasofne san jaartii yoom fuudhaa? Jaartillee yoom fuudhaa? Hin dhiisnu jaartillee keessaan hambisnu. Namni tokko baratee xaaree fixee gaafa dalagaa eegale waa'ee jaartitiif waa'ee ilmaanii yaada malee hanga yoomii akka taare miti. San malee maaltu jira? Cinaa diina isaa guuta. Eekaa. Wanummaan dalagatee bultii yoo ijaarachuu waan ta'ini maal gootaa isaa dhal jahii mittaa tana. Mana qofa ijaaruu miti. Mallaqa rumtu kun jahii mittaa tana. Akkasii kanaafuu warra daawwattoota keenyaa. Ta fuudhaa tanee. Kanaafuu mee maammeen har'a maaliin eebbifame? Maaliin eebbifame? Amma maal dalaguu jira? Karoorri isaaf duraaf maali? Jaartii yoom fuudhu deema? Ilmaan yoom dhalchuu deema? Kan jedhu waa hunda gammachuu isaa gamtaa akka gammaddee haflaa kana si qopheessuuf amma kunoo carraa si kenne viidiyoo itti aanu guyyaa biraati. Asitti tolchiti waa hunda ifa nuuf godhi. Dura dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sun hundi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma daawwattoota kiyyalleen baga jiraattanii isiniin jaa yaani guyyaa irraa kana gammachuu tiyyaa fi feelingii kiyya watti describe takka ibsu hin jiru haalaan haalaan na gammachiistan haalaan haalaan waan hin ijoollee hin qabga abda taatilleen galatoomi warri asitti argamtan hundi keessanuu xiqqaa guddaa dhalaa fi dhiiraan illee akka galatoomtaniin isiniin jaa galatoomaa galatoomaa hedduu takkaan isin jaaladha gammachuun tiyyalleen gammachuu teessanii galatooma waanuma hundaafuu. Kan itti aanu amma galata fixee jira. Kan itti aanu karoorri isaa of duraaf wanti ittiin amma jalqaba osoo karoora ittiin seenin osoo karoora ittiin seenin maal barattee maaliin eebbifamtee ifa nuuf godhi. Bareedaa namni hedduu kun maammee maaliin fixxee yaani maaliin eebbifamtee karaa kamiraa baatee namni guutuun maajira qaba maajira kan fixxee tokkoffaa maajira kiyya afaan Ingiliziiti English language section diploma TOEFL IBT'n fixee karaa Ingiliziiti wanti nan fixe afaan lugaa language isin hundi beektanii wanti nan fixes afaan Ingiliziiti alhamdulillah. Wanti amma dalagu jiru maal jettanii yoo na gaafattaniis barsiisaa afaan Ingilizii yookiin English teacher akkuma isin beektanitti barsiisaa afaan Ingiliziitiin qaraasisu jira nama. Alhamdulillah galata rabbii warra kiyyaas gargaarsa isaanii booda gargaarsa rabbii boodaanis boqotaa guddoo tana ga'uun waan guddaadha. Ilmi namaa tokko akka baqataa dhalatee biyya namaa tokkotti boqotaa tana guddoo ga'uun jechuun waan haalaan bareedaa waan haalaan ulfaa waan nama gammachiisu waan yaani akkanumatti hin dhufne haalaan rakkanne haalaaniin bakka guddoo tanaas gahe yaani amma namni anaa baqataa tokko hoggaan ijoolleen namni nan qaraa'isu amma alhamdulillah doktoorelee qaraa'istu hin jira waan meeqaan qaraa'isu jira namni nan qaraa'isu kun hoggaan arke namni meeqaan na ajaa'ibu jira akkamitti gurbaan kun yamaniin taane yaani of course yamanii Okay, dhiifama asitti takka dubbiin teeti achumaa itti fufta. Yeroo dubbattu anaa qaraasisuu jettu namni tokko tokko ka biyya biraa jiraatu wanti isaa beekta. Waan quraana qaraasisu se'an. Anaa barsiisu jedhaa nu haasa'e. Hayyee anaaf barsiisu. Dara laalee afaan Oromoo gaa waan cabsinuu fi. Waan hoggaan afaan Ingilizii barsiisu qaraasisuu miti barsiisu, nama meeqaatu yaani jaa akkamitti namni gurraachi kun takka biyya alaatii dhufee takka biyya teenya keessatti nama keenya barsiisaa. Yani alhamdulillah, anaaf haalaan yani fakhrii takka I'm so proud of myself. Boota kanatti argamuu kiyyaafillee ganallee insha Allah ummata kiyyallee, saba kiyyallee, nama kiyyallee bootaa tanaa miti ta tanaa olittis nin gaajeetiin abdii guddoo ofiraa qaba insha Allah biiznillah. Maaltu hafe? Okay. Kan itti aanu wanti inni barsiisuu fi wanti inni ittiin eebbifame isiniif himee ture. Asirratti nam tokko tokko gaafiin gaafachuun ka gaafatu barbaadullee hin dhabamu. Ka barsiistu elementary barsiista moo special classii moo yuunivarsiitii moo kolleejii moo maal akka barsiistullee ifa nuuf godhi xiqqeessiti. Kan itti aanu immoo maali? Kan itti aanu gara karoora kan kee of dura amma barsiisuu jirta. Of duraaf akkanuma barsiisaa itti fufuu barbaadda moo karoora kan kee maali of duraaf? Bareeda. Wattee ati barsiistu maali yoo jettanii, iskoolaa miti, institute, waanuma afaan Ingilizitti rarra'u qofa. Waan afaan Ingilizii alaa elementary school miti, high school illee miti, waanuma afaan Ingilizii rarra'u bicha ijoollee wattee an qaraa'isu, yani akka levelaatiin qaraa'isa luga language hundisi language uma institute jaaniin afaan Ingilizitti, afaan Oromootti maal jaaniin institute? Akkuma special course. Special course. Akkuma special course English sections, yani Oromoo miti, Araballee miti, English sections, subject kiyya English section. Wattiin fuulduraaf ta'uu fadhu mus barsiisuma Ingilizii keessa taa'uu miti, an wattiin ayyaadu gaazexanyaa takka karaa miidiyaa kanatti journalist, afaan Ingilizii journalist jaanii, afaan Arabitti saxafiidha. Wattiin ayyaadu kana ta'uudha. Ifi ammaas warra nama gargaaru kana, warra xuquuqii, warra deemee human rights keessa dalagu kanaan ta'uu fadha. Mus Ingilizii barsiisaa Ingilizitti hafuu qofaa miti. Tan karoora kiyya kaniin jira. Wish you all the best. Bareeda. Waa hunda nu hunduu akkasi. Egaa nu hunduu waan gaarii isaa hawwina. Kanaafuu Rabbi bakka ati yaadde sanii si haa ga'u. Inshallah irras si haa dabalu. Fedhii tante guutu si haaf guutu. Asumaan karoora kan kee garaa barnootaatiin kana kan itti aanu ka waa'ee jaartii dubbadhee ture, akkuma duratti prankii sirra dalanii turellee naftu. Yoom fuudhuu barbaaddaa of duraaf, yoom mana ijaarrachuu barbaaddaa? Karaa fuudhuu ammaa fuudhuu maan fadha yoo ni harkadhe bas, yaani haalli jiruu nu beektan gaa. Ta duratti argattee didde sunoo? Tam. Ta duratti argattee didde. Ta duraa samoo ta duraa gaa harma jiruuti. Ofillee diddee, obboleessi keetillee dhoggite. Waa hundaafuu bareeda inshallah. Rabbi waan ati yaaddu guutu siyaaf guutu. Inshallah. Wanti hafee ni jira. Wanti hafee wanti jechuu fadhu dhaamsa xiqqaa takka qaba. Namni tokko barnoota malee hin qayyaramu. Sanyiin takka illee barnoota malee hin qayyaramtu. Biyyi takka illeen ikinoomii isiitii fi yani waanuma takka nuun qayyaramtu barnoota yoo hin qaraane. Barnoota hin tuffatinaa. Barnoota guddaa xiqqaa taatus bakkuma itti dhaabdan illee itti fufuu dandeessanii. Akkuma Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam jee, "Al-ilm min al-mahdi ila al-lahdi" jee, xiqqeenyarraa hanga qabrii seentutti an guddadhe, an wayiin qabaa, an takka rakkoon qabaa, takka jaartiin qabaa, takka maaliin qaba jettanii akka qaraatii san karatti hin dhaabne. Qaraatiin yoo ammallee isin hin gargaarre karaa fuulduraatiif isin gargaarte abdii guddoon qaba. Harka murinaa, barnoota, barnoota, barnootaan jedha. Okay, galatoomi. Waan baratterraa mammaaksas haa ta'u, sirbas haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, waan tokko afaan Ingiliffaatiin. Okay, afaan Ingiliziin dubbadha. Waan daqiiqaa takka lama. Okay, first. Yoo arrabsitellee uummata as jiru kana hin beekan illee yoo arrabsite rakkoo qabu. Okay. Turjumaa asii qaba. Arabni isin adu. Mustafaan turjumaale. Action. Okay. Namura mula. Arabiin isinii turjumaan. Hujuum. Bismillah. Okay, first and first, I'd like to say thank you to all of you guys who will be with me for today for this celebration for my graduation, and I'm so happy, guys, for all of you, and I want to change this word to the better. And my advice for everyone who watching this video: just study and never give up, guys. Studying, nobody just improve without studying. Just studying and just improve your life. Do not stop. Especially we are going to support our people, especially Oromo people, by what, guys? Of course, by studying. Do not give up, just keep up, guys. This is my advice for all of you who watching this video. Thank you so much. Rabbi siif haa godhu jenna. Anta keessaa faame isinii turjumaana. Atis hin turjumaanta. Anta keessaa dhageesse subscribe, like gochuun irraanfatinaa itti. Amma Mustafaan nu turjumaanu. Kaan dhaga immoo ani afaan Arabii kana beekaa, silaafuu Oromoon beeku beekta. "تعلم يا فتى والجهل عار لا يحب الجهل إلا حمار" jedhe. Keessa beektan. Akkasii amma Iddoo kana keessatti dhiittaman. Akkasii hordoftoota, daawwattoota keenya, amma kan akkatti surprise kana waa hunda nu ibsee jirta. Nama akkana surprise siif godhee, haala kanaan uummatas walis siif qabee, silaa gaafa eebba kan keetii guddichaa, guyyaa haflaan guddichi ture san, namni dhufne nullee namni dhufne ni jira. Kanaaf amma obboleessi keetiif kasiif qopheesse Abdataa hoo maal jettaani isaaniin? Ati amma isaa wajjin barnoota duraan wajjin barataa turtanii, isa biraa barattee isa dhiistee eebbifamuu kan keessan silaa wajjin eebbifamuu qabdan, isaaf hoo maal dhaamsa qabda of duraaf? Isaaf dhaamsa akkamii qabdaaf isaaf? Abdatallee Baradhu eebbifame jettaa immoo maal jettaan? Isinii jira. Isin barsiisaa Oromoo keessaa nuu bahe ati. Akkasin jechuuni Abdata, atis akka jabaattu gaa akka har'a guyyaa irraa kana gammannee haasda jala qabna, haasda keenya garaa gubnetti akka qaraatuun isin nyaachisa. Abdata, maaliif haadha Abdataan? Maaliif haadha Abdataa? Haasda qabna, haasda keenya garaa haa gubnu, akkasumatti garaa haa gubnu. Khalaas, amma haa mutu. Abdata! Asida, asida. Gabaasa moo eenyu baana? Bo? Reefu eenyu baana inni reefu? Asida, reefu asida eenyu jira? Asida jira isa? Abdata, waan eebbata moo? Abda shaadaa tokko kanas darba. Waan eebbata moo? Abdataa maal? Shaadaa biqitu. Maal garan galchuun wallahi nyaadhaa dafa. Abdata, Abdata, waan eebbata namaa moo? Eebbi abboo akkam shaadaa biqitu? Abbaa amata 2 malakatti Reefu asuma asuma eenyu baana? Ansiin jee waan eebbata namaa moo Abdata? Maa biyya? Abdata, waan eebbata namaa darge moo? Ati maal taate? Fayyaan qabdu Abdataa maali? Eebbiidha waan akkana. Shaadaa Ala sirri deebi'aa akka ta'u. haflaa kan ofii gootee Irra deebi'aa waan bara. jirtuuf maali? Irra deebi'aa akka ta'u. Waan qoy, maal rakkoo jira? Waa itti dubbatte, maal jettee nati? Asida keenya garaa gubnu sin jee. Abdata, waan eebbata namaa darge moo? Guyyaa tokko immoo Abdata. Nabaan naamsa. Abdataa asiree. Guyyaa tokko immoo. Namni barsiisa maal barsiisa waa takka taata. Ati Abdataa asiree teeni? Yoomin jeen seenyaan? Maal dubbattee? Seejee yoomin jeen waan eebbata namaa darge Abdata akkana guyyaa tokko tokko goote? Isaan maal jettee reetan? Isaan maal Maal jettee? jeen Sa'iid haasda garaa gubnaan jeen absintuu Abdata. Maa bin tere? Abdataa maal taate? Maal sin jedhin isla? Wanni inni sin jedhe maali? Irra reefu nama tokko jira bar. Maal sin jedhe? Isin hin beektani. Maal sin jedhe homa inni si kennitu? Asida jechuun maal? Ati silaa isaa asii daree? Eenyu baanama, eenyu beeka as keessa? Abdata, sarafas mee hamteet? Shaadaa jechuun. Ati Abdataa maaliif asii jettan ati isa? Yoomin jeen Abdata haasda simdu jeebaan? Abdataa qoy, Ingiliffaan dhageette moo maalitti? Ingiliffaan akka jira maal? Hin dhageenye reefu. Hin dhageenye. Afaan Yoo Ingiliffaan dhageette malee isa Abdataa asii hin dhageenye. Afaan Ingiliffaatiin. Ati akkamitti Ingiliffaan akka ta'an ati uummanni hin beeku jettee maa akka ta'an? Eh, warri nu haasdu sun keessa hin jiraatin jee bar reefu. Ingiliffaan jedhe. Ati maammi maalitti? Yoomin jee Sa'iid, yoomin jee waan eebbata namaa Tamaam darge moo? Waan eebbata waliin barataa turtanii, inni amma hin eebbifamne, ati Ingiliffaan maal itti tuutereetamu? Isa maaliif tuutere Ingiliffaan? Ha? Abdata, Abdata, akkana goote har'a. Ati maal itti tuutere amma tamam? Abdataa maa jalaa binti eebbiidha. Irra deebi'aa. La garuu wallah hamilee nama dha'uu hin ta'u. Laa laa laa. Laa, dhaabadhu, qoy, dhaabadha, akkasii miti. Maammee maa qoy, Abdataa si qofaan asirra jedhame waan hundaan jedhame. Si qofaan jedhame waan hundaan. Inni na baana. Si baane mamu takka. Yoomin jee Abdata? Eenyu baana? Yoomin jee haasda garaa Yeroo Ingiliffaan asii. Akkamittiin siin jaa? Ati kanaa godhan hin jaa? Ati eenyu baana? Ati kanaa godhan hin jaa? Eenyu baana duuba? Abdata, ati kanaa godhan hin jaan? Ati amma kalaas dhiise, tamma ati shaadaa ka biraa si kennuu hin danda'anii? Ka biraa si kennuu hin danda'anii? Maammee dhiisi, ka Abdataati gattaa. Abdata, maa kaasa kutte? Maa kaasa kutte? Maa kaasa kutte? Maal? Gattaa karta. Gattaa ka. Ee gattaa ka. Gattaa. Maammee, maammee, prank, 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 prank. Ala jiru murtee moo? Maammee, prank, shaadaan ni jira. Shaadaan ni prankiidha. Maammee, prank, shaadaan ni jira. Koppiidha, kanar koppiidha. Maamme asliin ni jira, asliin ni jira. Anaat asliin. Suni kooppiidha karee buccire. Prank sirra dalagu jira. Akkuma agartan kunuuti isin deebiitiin jira. Kaamera duuba isaan quban qaban bakka nan jiru. Akkuma agartan kuni shahaadaa Mahammadi kakannaniif guu eebbifamee guyyaa surprise isaa kennameefi kunis kooppiidha. Original miti. Original kana akkuma argu jirtan original kana karara isaatirraa beekama. Kun ammoo kararri isaa xiqqishoo guutuu miti. Karar koppiidha. Karara kooppiiti. Ni beekamaa yoo akkanatti wal cinaa ilaaltan. Sila isaa amma akkana gammade kana. Isaa amma akkana gammadee Prank irratti dalaguuf. Surprise goonee midiree jenneen amma shahaadaa isaa harkarra keenyaa fi kana harkarra keenyaaf original kana ni dhoysina, kooppii harkarra keenyaa fi inni adda baasuu hin danda'u waan as keessa jiruuf jecha kanuma isaa saha akkasitti guu inni gammadee xiqqishoo footoon suuraan ka'e ani harkaa fuudheetiin kan hunda ciccira. Inni maal isaa original na jala cire seeti aaruu deema. Maal ja'aa, akkam ja'aa, walumaan laalla, nu faana tura isin ja'a. Kunooti adda baafadhaa laalaa. Prank addaati hanga dhuma prank kanaa nu faana tura. Achiin deebisnee dhugaatuu itti himna. Deebisnee dhugaatuu itti himna booda. Soba ta'uu prank ta'uu itti himna. Akkasumatti eegi inni rifatee wayi waatee maaliif na dura akkana goota, maaliif gammachuu kiyya balleessite eega jedhe, eegas deebi'eetiin original itti as baasee kunooti original keetiin jedhanii, kunooti hin aarin hin jedhanii, congratulation, baga gammaddee akkasitti kanneenaaf. Ammoo eega aaree gaddee booyu dhiyaate kanneenaaf malee akkanumatti hin kanninuuf waan tura. Asliin kana kee. Kuno. La. Kamas. خلاص خلاص. Original ni jira. Original waan akka hin taane hirrifatiin hin hirrifachiistan abu. Guyyaa gammachuu isaatiin. Gammachuu isaa balleessa. Waa hundaafuu as laali. Yeroo hunda gammaduun faayidaan qabu dhagaye. Abbarraa koofiyaan abbarraa marge. Koofiyaa deebisi. Waa hundaafuu bakka gammaddee. Bakka gammaddee. Baay as laali. Gammachuun kan kee argite yeroo hedduu gammachuun nama miti, dhibee nama fiddi. Yeroo tokko tokko rifachuullee, yeroo tokko tokko rifachuun bareeda. Kana gammaa sukkaara ture, gammachuun kun sukkaara si baay'ata beektaa? Sooqiddeetti kullee bareeda. Onni abdii yeroo hoo. Maal si dhaga'ama? Silaa dhugaan jedhe maal jedha? Silaa dhugaan bitte maal si dhaga'ama? Laa, ani akkamitti cireetu nama ciramu. Nama kan hunda duratti akkatti cirte deeffachuun hin deeffadha. Yoo hin dhaqee naa deebisaa jenne naaf deebisan. Waan maqaan kiyya isaan barree jiru. Bas hoggaan bira. Nama duratti hoggaa. Homaa miti, waa hundaafuu dhaga'i. Waa hundaafuu sartifikeetiin kun biinxamee fedhu dippiloomaa ta'u, fedhu digirii haa ta'u, fedhu maali jettan PhD haa ta'u, dhageette waan barbaadee ta'u yoo ciramellee waan nama maali tun yoo ciramellee deebi'uu waraqaan ni deebi'a, ka sammuu keessa jiru hin ciramin malee waan ka sammuu keessa jiru. Waa hundaafuu bagga gammaddee, gammachuu tantee xiqqisuu si rifachiisuuf, akkuma si gammachiis xiqqoo si rifachiisuu fi saayiba waan taataniif si qormaatuuf akkana si godhee prank sirra dalagee atis si lachuu dhiifama wal gaafadhaa. Rakkoon tan hin jirtu. Dhimma wal gaafadhaa kan jirtu isaa. Dhiifama. Aadi aadi. As. Akkasuma rifachiisuun, akkasuma waan inni waggaa meeqa itti xaare rifachiisuun faayidaa waan hin qabneef, hordoftoota daawwattoota keenya, sagantaan keenya kan har'aa kana fakkaata. Sagantaa itti aanu keeka murree waliin nyaanna. Hanga dhumaatti nu wajjin turaa. Viidiyoon tun waan baay'ateef yookaan waan dheerateef tana jalaa dhaabneetiin itti aanu wal agarraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu tura, baabee.